amni kun irra guddaan galatooma jechuufi galata tarabbi irraa eegalu ungaa deemete rabbi galateeffannee sanboota rabbi itti aanee ummata jiraame rabbi ummataaf dannee bire anaaf rabbi ummataaf dannee hanga namni tokko kophaatti hiriira ba'utti socho'aa akka turtan hedduu sagalee nutaa akka turtan quban qaba hedduu galatoomaa warra biyya isin keessa jirtaniitis kaleessa irraa kaasee galateeffataa turre seenaatar moo member of parliament keessan Andree kaleetiin wajjin ture nama jabaa Swedish jabaa oromeeffattanii jirtanii yeroo takka nu galateeffadha Andree. magaalota keessa yeroo deemu yeroo baay'ee wanni deemuuf illee wanni hamilee naa kennus wanni hamilee nama buusuu danda'u hedduu jira. wanni magaalaa takka irraa takka deemuun si dhoorgee dhiisii eeggal si goosiftu hedduu jira. garuu galma keessa hoggan seenu tokko kan hedduu hamilee naa kennu waa lama tokko ijoollee bobboochu tan akkuma yeroo hedduu jee bilisummaan qabsoofnuuf sirni demokraasii qabsoofnuuf kan nuti itti fayyadamnu miti. biitiin jaawwinu san nu booda dhufti dhaloota nu boodaatiif dhufti. kanaaf hoggaan ijoollee xixiqqoo bobboochu iyyitee nu jee tan argu what is the purpose ni nuti qabsoofnuuf ijoollee tanaaf ta'u hoggan argu hamilee kiyya akka abdiin horadha jechuudha. kalammataan manguddoo hoggan arguudha. qabsoon tun nuun hin eegalamne dura buulama abba sadi turte gameeyyii qabsoo ijoollummaadhaan qabsoo kana keessa seenanii allallee osoo abdiin kutin qabsoo kana cichanii jiran har'as hoggaa abdiidhaan ta'anii nama dhaggeeffatan hoggaan argu hedduun hamilee horadha. jara kan keessa tokko obbo Baqqalaa Jiraataati. obbo Baqqalaa beekuun ooltan qabsaa gamees hoggana kaafaa yeroo dheeraadha sababa hoggansa kaafaa keessatti kennaa tureen dhiibamee biyya kana jiru jechuudha. obbo Baqqalaa Jiraataa jechuun isaanii warra akkanaa kanaan nu bira jira jechuudha. jaal bobbaasaa gadaamoo ni beeytanii amma duras gaafa nuti dubbadhe gaafa nan ijoollee an bobbaasaa gadaa naman se'uun ture nama natti fakkaatu ture leencuma goofaree qabu natti fakkaata ture jechuudha. maaliif osoo maqaa isaa fi warra biraa hambisaa soolee fa'aa dhaga'uu baadhe an takka astamaariin ta'an ture siyaasattuun seenu takka naggaadee ta'eetiin buna jala fiigee achumaan tujjaaree hafa ture jechuudha. gaafa nu ijoollee maqaan isaa karaggaa turoobaa fa'aa aslii oromoo fa'aa hedduu dhaga'ama ture. kanaaf hoggaan namoota akka bobbaasaa fa'aa akka Baqqalaa Jiraataa fa'aa hoggaan argu aariin an qabuus gaddin an qabuus narraa bada. maaliif gama tokko ijoollee wachuun dhagaya gama kaanii manguddoo har'as osoon ifatin yoo manguddoon tun osoon ifatin har'as cichanii nu bira dhaabatan nuti warri arii nu qabuu dandeenyu dheessinoo jalaa ba'uu dandeenyu warri lafaa dhufaa lafaa cufaa maaltu nu dadhabsise jeetin dhiiqii keessa seenee hojiitti seenaa jara kana rabbi umrii nu haa dheeressu hedduun isin arguu biyyata hedduun gammada. fuuldura kiyya immoo hiriyaa warra walaayitaa tokko qabnaa gameessa cimaa na biraa dheessee as dhufe wajjin paartii ijaarree filannoo 2020tiif qabsaa'uuf qophaa'aa turre silaa innillee kaseenu baasii akkuma lama na dura baafatee deeme baga wala garre waggaa tokko warra walaayitaa uummanni walaayitaa qabsoo dhugaa godhaa jira dhugaa isin jaa mirga hiree murteeffannaa isaaniitti fayyadamanii naannoo mataa ofii jaarrachuudhaaf qabsoo godhan keessatti roorroo irra ga'een hedduu isaanii bulchiinsa isaanii osoo nafin uummata ajaa'ibaati. opposition hanga bulchiinsatti xiqqaa amma guddatti tokkummaadhaan osoo qabsaa jiran tarkaanfii irratti fudhatame yeroo gabaabaatti gaaffiin isaaniis deebi'ee mootummaa naannoo isaanii akka argatan abdiin qaba. uummata walaayitaatti illee hin irraanfatin Oromoo. maaliifi uummanni sabaaf sablammoonni biyya sanii kan nu duran cunqurfame kan nu duran dhiibame hedduu jira. itti qofaaf osoo hin ta'in sabaaf sablammoota biyya saniitiifis akka qabsooftan isin gaafadhaa uummata walaayitaa bira dhaabadhaa jechuun barbaada. isin bira jiru. akeeni duula kanaa inni lammataa waa'ee nagayaati. ummata miidhamaa jiru keessattuu rakkoo miidhaa ajjeechaa hidhaa jumlaa ganamiinsa waggoota lamaan kana nurra ga'e irraa kaanee hoggaa laalle yeroo kanatti waa'ee nagayaa dubbachuun namoota hedduuf akka liqinfamne hin beeku.
namoota hedduu waan narraan eegin akka ta'e hin beeku. Haa ta'u garuu mana hidhaas teenyee erga hidhaa baanes baafnee buufnee manguddoo biyyaa wajjin, hayyuu biyyaa wajjin, warra biyya bulchu wajjin, warra isaan irratti qabsaa'aa jiru wajjin, dippiloomaatota wajjin, if wajjin saasoyne rakkoo biyyi teenya keessa gaheef furmaanni waaraa kan dhufuu danda'u gara nagayaatti yoo deebine qofa jenneet kam kaane jechuudha. Rakkoo hedduun itti himee jira. Isinuu nagaadhaan beeytanii rakkoolee biyya sanii tarrisanii fixuun baay'ee nama rakkisa. Oromiyaanis Itoophiyaanis rakkoo akka amma keessa seentee takka keessa seentee hin beektu. Ilmi namaa akka waggoota lama sadan dabre kanatti dhumetti biyya sanii dhumee hin beeku. Lola waggaa 30 Eertiraanii fi Itoophiyaan waliin godhan. Sanirra dabalannee shibbirii darbii yoo walitti daballe lakkoofsi namoota dhumanii ka waggaa 3 kanaatti dabre. Imagine nama waggaa 30 probably 40 1960 fi hanga 91tti lola bal'aa godhame san caala amas lama sadi keessatti Tigraayitti, Amaaraatti, Affaaritti, Beenishangulitti, Oromiyaatti namni dhume irra baay'ee jira. This is tragedy. Buqqa'iinsa ilma namaatiin hoggaa fudhanne addunyaa irratti tokkoffaa jirra jechuudha. This is disaster. Kan ammoo kan nutti fide akkuma ndeengodde jee rakkoo siyaasaa biyya sanii ta akka dhakaa osoo gangalattu dhufte kaleerraa barachuu dhabnee akkuma kaleessa akkuma Haayila Sillaasee akkuma Mangistuu akkuma Mallasaatitti har'aas humnaan furraa angoo humnaan qabannee turraa yaanni kiyya qofaatu ka Rabbi irraa gadi bu'ee kun ka sheeyxaanaati yaanni jedhu gara wal waraansaatti nama galchee jira jechuudha. Keessattuu Oromiyaa keessa har'a yoo laaltan waan hedduu nama gaddisiisu agarra. Jaalbobbaasaa Nasirreetu danda'u dongore lola keessa ture lolee lolchiisee beeka. Lola keessatti seera lolaatii jira. Hanga danda'ametti siviiliyan uummata nagayaa qusachuudhaa jira. Oromiyaa keessatti yeroo ammaatitti qaama wallolu waraana bilisummaa Oromootii fi mootummaa Abiy qofa miti kan wal lolaa jiru. Wal lola kanaan caccabiinsa seeraatii fi law and order irraa kaka'uun namni keenya rakkoo guddaa keessa bu'ee jira. Namni ka ajjeefamu ka saamu bira dabree manni isaa irra gubata. Karaa deemee galuu hin danda'u. Ni saamama. Waan koman ta'e yoo maatii keessan gaafadha. Keessattuu Shawaa Lixaa Wallagga Gujii keessatti yoo fudhattan saamichi sadarkaa ammaan deemaa jiru naggaadeen naannoo sanii akka baddu godhee jira. Fakkeenyaaf tokko yoo fakkaatee dhufa 200,000 sirraa fuudha. Shariin isaa immoo dandatii mootummaa fakkaatee dhufa warra obootiif 200,000 kennite naaf immoo 400,000 fuudhisiin jaa. 1,600 naggaadee irraa fudhate jechuudha. San qofaa miti. Tokko dhufeeti keessattuu waan yoo dafnee ofirraa dhaabne malee hammaataa dhufu nama butu. Tokko dhufeeti ani waraana kana siin jaa fuudhee jaartii ta'e obboleessa kee keessattuu warra waa qabu kana fuudhanii butanii dho'isan. 1,500 kafaltu malee siin ganni nu jedhan siin gadi hin dhiibnu jedhan. Hoggaa inni 1,500 fuudhee gandarraayis gosarraayis fuudhee kanne ka mootummaa fakkaatummoo dhufe. Mallaqa warra bosonaatii kennite siin jaa dachaa si gaafata jechuudha. Deengadda durriyyeen Oromiyaa rakkiftee an jennaan namni iyyuu jira. Durriyyeen Oromiyaa rakkiftee jirti. Ilmi namaa bahee galuu hin dandeenye. Qonnaan bulaa sangaa tokko dhufeeti tokko irraa fudhate sangaa tokko. Kaan immoo isaaf kan inni akka biraa irraa fudhate. Kuni wal waraansaa miti. Wal waraansa waraanni Marrootii fi Abiy takkaashii malus godhaa jiru jidduu durriyyeen naqamtee jirti. Dargaggeessi mannaaraadha wal guuruudhaan qawwee fudhatee nama cinqutti jira. Uummata Oromootiif qabsoo yoo ka jennu taate kana dubbachuudha qabna. Isinitti nima kun immoo hammaataa deema. Ani biyyoota baay'een qoradhe, biyyoota baay'een hubadhe. Wal waraansi waan tokko immoo amanaa fudhadha. Oromiyaa keessa gam lamuu ka wal fixaa jiru ilmaan Oromooti. Kana jechuun kiyya ka aarsu yoo jiraate haa bobo.
dhugaa lafa jirtu isinitti lachuun moo karaa sirriitiin lolla jedhanii deemaa jiran. Waraanni biltiginnaadhaa aangoon Oromoo galte akka Oromooti akka hin baaneefi loluu jira siin jira. Waraanni bilisummaa Oromoo hireen Oromoo qabsoon Oromoo butamte akka Oromootti hin galche jeeti lola. Ilmaan abbaa tokkoon ilmaan obbolaa tokko wal lola kana keessatti diinni gamaa gamanaa jidduu seenee haala hama uumaa deemaa jira jechuudha. Kun akka biyyaatti rakkoo keessa seenne daran ka Oromiyaatiitu hammaataa deema. Maal balleessine jiran? Uummanummaan kun maal barreesse? Waggaa 50 booda haara galfachuu hin qabu. Maal wanni jechuu jiru? Warri Tigraayitii fi warri mootummaa federaalaa wal lolanii gara lolaatiin tokko tokko mo'achuu dadhabnaan ummanni addunyaa itti iyyee lola dhaabanii gara haasawaatti seenanii jiran. Ummanni Tigraay gargaarsa argataa jira. Gammachuu irraa qabna kanarraa. Oromoon gargaarsa argachuu qabu, haara galfachuu qabu. 1.5 million people nama miliyoona tuqaa tokko shantu Oromiyaa keessa buqqee jira sababa waraansa kanaatiin. Namni irraa dubbatu hin jiru. Namni gargaarsa geessuuf hin jiru. Duuba nuti duula kanarratti isin qofaa miti. Mootummoota biyyoota Awurooppaa hedduu dubbifnee jirra gara Ameerikaa illee dhaqe. Wanni jechaa jirru maali? Rakkoo kaabaa fuurra jechaa ta Oromiyaa keessaa dhiifnaan ibidda mana tokko qabsiiftanii ka biraa mana tokko irraa dhaamtanii ka biraa qabsiisaa jirtanii. Akkuma ummata kaabaa ka Amaaraa ka Affaariif ka Oromiyaatiif ka Tigraayiif gargaarsi dhaqu ummata Oromiyaatiifis dhaquu qabaa jechuu jirra. Dhaquu qabaa jenna. This is not a joke. Waa ilma namaa haasa'u jirra. Gaaga'anni Oromiyaa keessa jiru ummata gubus na umeetani miskiina namuu irraa haasa'u. Umaatii namaas ni dabala. Kufaatii diinagdeetis ni dabala. Karaa kana deemnaan harki biyyoota alaa naannoo sanitti dantaa isaanii eeysifachuu dabalaa waan deemuuf boru osoo barbaannee araaramuu hin dandeenyu. Arruma lola dhaabne osoo daran waliin fidhe osoo biitiin jiine osoo ummanni addan facaane yeroo dheeraa duraa fudhate sanitti himaane. Amma lolli dhaabateemi ummata Tigraay fi ummata Amaaraa deebisanii walitti fayyisuun laaftuun taatu. Amata lama dura hogganoota Tigraay fi hogganoota Amaaraa itti wayii waachaa yeroo turretti araaramuun laaftu turte. Maaliif gaafas walitti dhufii qofa ture. Arra dhiigaan halki namaa badee jira. Gadoon hamtuun seentee jira. It will take us years to reconcile the two society. Oromiyaa keessatti of eeggannoo cimaa barbaachisa. Waa hedduu dalagnee jirra Oromummaa tana deemnee ijaaruudhaaf, Oromiyaa ijaaruudhaaf. Lolli kun itti fufnaan garuu waan abboonni teenya waggaa 50 xaaran nuti isaan gageenyu dandeenyu tattaafannetu diigama. Mootummaanis ka jennuun hin dandeessu jennee ni jiru. Kan jedhamnu waan biraatiif miti bara. Karaan itti deemtan karaan sirna federaalizimii itti diiguudhaaf deemtan saraan sirna abbaa irraa itti ijaaruudhaaf deemtan isiniifis mootummaa hin cimsu. Biyya tanaas akka isin barbaaddanitti ijaaree badhaadhina hin fidu diigamiinsa fidaa hin ta'u jennee dura dhaabannaa ni dabala. Wanni sodaan hin hafne mootummaan tun amma dakkaran Itoophiyaa state takka hanga ammaa laaffattee hin beektu. Mootummaan kan isin jechaa jiru the state sirni kun rakkoolee hedduu biyya sanitti uumaa dhufaa jira. Mootummaadhaan kan jennaa jirru si gayaa utubaan aga dhiiban qaba aga dhiisan qaba. Amma booda karaan qilee malee amma booda karaan badii malee amma booda karaan wal fixiinsa malee sirni abbaa irree mootummaa humnaan ijaaramus Itoophiyaan dullattiin humnaan dhuftus hin jirtu jennee jalanneetti himnaa jechuudha. Humnoonni mootummaa kanaan qabsaan Tigraayitti haa taatu, Beenishaangulitti haa taatu,
Gambella taataatu Oromiyaa keessatti taataatu dhiphina dirree siyaasaatiitu bosonatti isaan galche. Umar Maakura Danii yaadatanii moggaa qeerroon jijjiirama fide. Humnoonni dhiibamanii biyyaa bahanii fi bosona galan hundi mootummaa kanaa hiree kennuudhaan sirni Ihaadeeg ka ummata kan dhiibee isaan baasisuun ka'ee amma booda qawween osoo hin taane ilaaf ilaameen ni mari'anna jedhanitti biyyatti galan bosonaa ba'an. Dirreen dhiibamnaan namni bosona akka gale. Kanaaf mootummaan kan jechaa jirru ni gayaa humnoota qawweensi dura dhaabbatan wajjin gattaa'ii mari'adhu waliigalaatii lola nurraa dhaabaa furmaanni siyaasaa biyya furmaanni rakkoo diinagdees taate siyaasa biyya sanii mariidhaan malee maraatanii dhufuu hin dandeessu. Kan ammoo uummanni keenya deeggaruu qaba jenna. Dhaamsi nuti uummata keenya daasporaatii biyya alaatti jiruuf qabnu akka kaafaa'oottis akka mataa kiyyaattis biyyi teenya rakkoo guddaa keessa jirti. Aarii guddaa jira. Ta'us mootummaan karaa nagayaa kan fudhatu taate dubbii teenya osoo nagayumaan furannee irra nu wayyaa tana daran wal madeessuun saba keenyaas ummata keenyaas barbadeessuu waan danda'uuf hamma dandeessanitti hamma dandeenyetti qaamonni hundi dubbii isaanii furmaatan akka fidan deemaa jira. Ummata biyya alaatiifis dippiloomaatota biyya keenya jiranis mootummoota biyya alaa dhaynee dubbisaa jirruttis ergaa nu dabarsuun ifa akkuma reefu saniin jedhe. Mootummoonni hedduun deengata dubbadheetiin jiru. Mana hidhaati hoggaa laalaa turreetti waan nama gaddisiisu agarra. Akka waan biyyi keenya dirree kubbaa taatetti akka qaamonni wal waraanan Maanchistarii fi Arsenaal ta'aniitti kun dhagaa itti kan nagamaa gamana kun harka dha'uudhaan hamila kan naafi ture jechuudha. These are our people biyya teenya uummata keenya bara. Nuti Oromoon keessattuu nuti Oromoon rakkoo nurra gahaa turte ni beekna. Sirnoota dhufaa dabra irratti kan qabsaa'aa turre sirnoota dhufaa dabra irratti kan qabsaa'aa turre ajjeechaa fi hidhaan akka nurraa dhaabatuuf saamichi akka nurraa dhaabatuuf kanaaf immoo mootummaan nu taatu filannee mootummaan nuti filanne sun immoo imaammata diinagdee isaa ta'u nu bocee hiyyummaa bara baraa keessaa akka baanuuf hiyyummaan amma biyya san keessa jiru takka taateen beeku ni beektan maatii keessanii maallaqa ergaa jirtanii. Marcel no conoce. Akkam xiqqoo ofirraa bukkaaftanii dura gaafii keessummaa irraa ka'eef gaafii warra ollaa irraa ka'ee deebiseetiin sanboota teessanii deebi akkasii bunaas keessummaaf dura kennanii bire kanaaf gaafii warra hawaasa Tigraay irraa ka'e inni deebii kenna እህቴ አመሰግናለሁ። ባለፈው 2 ዓመት 1 ዓመት ተኩል በትግራይ ህዝብ ላይ የደረሰው በጣም የሚያሳዝን የሚያሳፍር ነው። ያ ጦርነት ፈጽሞ መሆን ያልነበረበት በሁለቱም ወገን የተዋጉትን አቃቸው አመራሮቹ ለማስቀረትም ከፍተኛ ጥረት አድርገናል እንደ ድርጅትም እንደ ግለሰብ they did not see it coming ያ ጦርነት ገና 2018 2019 የቃላት ጦርነቱ ሲጀመር ወደ አካላዊ ጦርነት እንደሚያድግ ግልጽ ነበር።
ከሁለቱ ወገን ያለው አመራር ግን ይሄን ባለመረዳቱ በጣም በሚያሳዝን ሁኔታ በትግራይ ህዝብ ላይ ቀጥተኛ ጉዳት፣ በተቀረው የሀገራችን ህዝብ ላይ ደግሞ በተዘዋዋሪው ቢሆን ከፍተኛ ኪሳራ ነው። ለኔ ትውልድ ለኛ ትውልድ ትልቅ ውርደት ነው። ይሄ በአብይና በደረጃው ላይ ብቻ የሚተው ሳይሆን ከኔ ጨምሮ በአሁኑ ትውልድ ያለን አመራሮች ከ50 ከመቶ ማናልፍ የፖለቲካ አመራሮች ተወያይተን ተነጋግረን ተደራድረን ማስቀረት ባለብን ግጭት ይህ ጦርነት ፈንድቶ በትግራይ ክልል ብቻ ሳይሆን በአማራ ክልል በጣም የሚያሳዝን ፍጅት፣ ውድመት፣ በአፋር ክልል በጣም የሚያሳዝን ሰቆቃ ደርሶ this is really shame። ከድህነት መውጣት ባለብን ጊዜ ተደራድረን የሚያስማማንን የሚያቻችለንን ከዚህ በፊት የነበሩ ቁርሾችን፣ ቁስሎችን የሚደበቅ አይደለም። ከዚህ በፊት በነበሩ ስርዓቶች ውስጥ እኔ የምመጣበት የኦሮሞ ማህበረሰብ፣ አንቺ የምትመጪበት የትግራይ ማህበረሰብ፣ የአማራው ማህበረሰብ፣ አፋር፣ ሶማሌ፣ ወላይታ ሁሉም በተለያየ ደረጃ ቢሆን ስቃውት ነበር። እነዛን ቁስሎች የምናድንበት ጠባሳን የምናብስበት ጊዜ ላይ አዲስ መከራ በህዝባችን ላይ እንዲደርስ ማድረግ it is shame። it's big shame። በጣም አስነዋሪ ነገር ነው። በጣም ነው የማዝነው። ይሄንን ደግሞ በእስር ቤትም እያለን ቶርቸር ለኛ ማወቅ የነበረባቸው የምሁራን ማወቅ ያለባቸው አመራሮች በግልጽ ወጥተው በአንድ ብሔረሰብ ላይ ጄኖሳይድ ሲያውጁ ስናይ የምናከብራቸው አብረን የተማርናቸው ሰዎች ስናይ እንኳንም ታሰርነን ያለን ሼኪው፣ ቄሱ፣ ትልቁ ትንሹ ወጥቶ ውድመት በሚያውጅበት ዘመን ውስጥ መኖር በጣም ነው የሚያሳዝነው። ለዚህ ነው አሁን ትንሽ ተስፋ ያለኝ ቢያንስ በሚዲያ የሚነዛው የዘር ማጥፋት የመጠፋፋት ደምስሰው ውቀጠው ጨፍልቀው ሚዲያ ስትከፍሉ ከሌላ ዓለም የመጣ ጠላት እንደምንዋጋ ይመስል ይሄናል ብርጌድ ወደ ደመሰስን እከሌ የሚባለው አመራር ደመሰስ ነው የሚለው ፕሮፓጋንዳ በመቆሙና ተጨባጭ ስራ እንኳን ባናይ ስለ ሰላም መሰበክ መጀመሩ በሁለቱም መንግስታት በሁለቱም በክልሉም በፌደራል መንግስትም በሌሎችም ማየት ለኔ it's huge relief። ምን አይተህ ነው ለሚለው ጥያቄ ምን ተስፋ ነው በኦሮምኛም የሚነሳው ጥያቄ ነው። እኔ ጦርነቱ መቆም በተወሰነ ደረጃ መቆም አካላዊ ጦርነቱ ብቻ ሳይሆን የቃላት ጦርነቱ አስነዋሪ አሰቃቂ የነበረው የቃላት ጦርነት መቆምና መነጋገር መጀመሩ ትልቅ ነገር ነው። የሚያዋጣውም እንደኔ መቀሌም ላሉት ፍንፍኔም ላሉት ወንድሞቼ የምመክረው ልዩነት አለኝ። ህወሓትን ታግያለሁ፣ የታወቀ ነው ታሪካቸው። ብልጽግናን ታግያለሁ፣ ታስሬያለሁ። ሁለቱም ህወሓትም ብልጽግናም በህወሓት አመራር ስር የነበረው የኢትዮጵያ መንግስትም በብልጽግና አመራር ስር ያለው የኢትዮጵያ መንግስትም ባልደረቦቼን አስሯል፣ ገለዋል። ንዴት አለኝ። 2018 በፊት የኢህአዴግ ስርዓት ሳይፈርስ ለውጥ እናምጣ፣ ለደረሰብን በደል፣ ለደረሰብን ግድያ፣ እስራት፣ ዘረፋ ሂሳብ ወደ ማወራረድ ሳይሆን ያለፈው አልፏል፣ አዲስ ሀገር ወደ መገንባት እንሂድ ብዬ ስወተውት የነበረው ባለፈው 2 ዓመት የመጣው ፍጅት በሀገራችን እንዳይመጣ አሁንም ቢሆን ከእህቶቼ ቅድም የሚነሳው ንዴት ልቤ ውስጥ አለ። I know a lot more than what you guys know። ነገር ግን ከእንግዲህ በቂም መሄድ፣ ከእንግዲህ በእልህ መሄድ፣ ከእንግዲህ ስኮር ሴትሊንግ ሂሳብ ለማወራረድ መሄድ የበለጠ መውረድን፣ አዲስ ቁስልን
መፈራረስን ስለሚያመጣ የዲያስፖራ ማህበረሰባችንም ሆነ ሀገር ቤት ያለው ማህበረሰባችን የሚበጀው ሰላም ነው ባይ ነው። የሚበጀው ሰላም ነው። የትግራይ ክልላዊ መንግስትና የፌዴራል መንግስት አሁን የደረሱበት ደረጃ የሚያስመሰግን ነው። የእርዳታ መቀጠሉ መጨመር አለበት፣ ግን በቂ አይደለም። በፍጥነት ውይይታቸውን እያጠነከሩ የኤሌክትሪክ ሰርቪስ መጀመር አለበት፣ የቴሌኮም ሰርቪስ መጀመር አለበት፣ የባንኪንግ ሰርቪስ መጀመር አለበት። ረቆ ትግራይ ጅሩ ዝልት ማባን ሮሞቴ ትግራይ ከበለያ ጅሩ ህየሰባዲያቲ ቢት ሆጀታ ሞቱማት ሚሊዮነር ታናስ ትግራይ ከይሰት ያረ ገርጋርሳን ጅራታ ባንክ ከይሳ ማለቀ ባፈቱን ከባ ትግራይ ውስጥ ዛሬ እርዳታ እየደረሰበት ያለው የከተማው ህዝብ ነው፣ የመንግስት ሰራተኛው ነው። ሚሊዮነር ራሱ ከሆነ ገዝቶ የሚበላው ነገር የለው። ባንኪንግ ሰርቪስ መጀመር አለበት፣ የኤሌክትሪክ ሰርቪስ መጀመር አለበት፣ የቴሌኮም ሰርቪስ መጀመር አለበት። በዚህ ሴንቸሪ አንዱን የሀገራችንን ክልል ቆርጦ ይሄ ማድረጉ ትክክል አይደለም። እነኚህ ሰርቪሶች መጀመር ለህዝቡ ነፍስ መታደግ ሲሆን ፖለቲካውን መታደግ ነው። ምክንያቱም እነኚህ ሰርቪሶች ሲጀመሩ ኮንፊደንስ ቢልድ ያደርጋል። ያለው አመራር ለመደራደር የሚያበቃው የፖለቲካል ካፒታል ይኖረዋል። ይሄንን ለእናንተ ብቻ ሳይሆን ለዲፕሎማቶቹም የምንነግራቸው ዛሬም እዚህ ሀገር ያገኘኋቸው በየቦታው ያገኘኋቸው ይሄንን እኔም አላደርገው ግን መቀሌንም ሆነ ፊንፊኔን ደግፌ ጦርነትን አልደግፍም፣ አላባብስም። አያዋጣም ብዬ ስለማስብ አያዋጣም። ብዙ መከራ ደርሷል። ብዙ ስቃይ በተለይ በእናቶቻችን ላይ በእህቶቻችን ላይ ብዙ መከራ ደርሷል። በትግራይ ብቻ አይደለም፣ በአማራ ክልል፣ በአፋር። ለዚህ ነው ብዙ ሰዎች ሰሜን ነው የሀገራችን ክልል ስል ለምን እንደዛ ባልክ ጦርነቱ ትግራይ ላይ ይጀምር እንጂ ከዛ በኋላ በመስፋፋት የጦርነቱ አካል ባልሆነው የሲቪሉ ማህበረሰባችን ላይ ከፍተኛ ጉዳት አደርሷል። ይሄ ጉዳት መጠገን አለበት። ጦርነቱ መቆም አለበት። ጦርነቱ መቆም ብቻ ሳይሆን ወደ ጦርነቱ ያደረሱንን ጉዳዮች በመደራደር በመወያየት በመነጋገር ወደ መፍታት መሄድ አለብን። እመኑን፣ ይሄ ጦርነት ከቀጠለ ለትግራይ አይጠቅምም፣ ለአማራ አይጠቅምም፣ ለአፋር አይጠቅምም፣ ለኦሮሞ አይጠቅምም። ተያይዘን ነው የባሰ ገደል ውስጥ የምንገባው። ከሲሪያ እኮ የእግር ኳስ ሜዳ አይደለም። ኢትዮጵያን የእግር ኳስ ሜዳ ተፋላሚ ኃይሎችን እንደ አርሰናልና እንደ ማንቸስተር እያደረጉ ከውጪ የሚያበረታቱ ከውስጥም ራሱ በተለይ የኛ ኢንተሌክቹዋል ዲያስፖራ ያለ ኢንተሌክቹዋል መጠንቀቅ አለበት። we are talking about people ቁጭ ብሎ ጦርነትን ማፋፋም አሸናፊ አይኖረውም። ቢኖረው ኖሮ አምና እናየው ነበር። የፌዴራል መንግስት ህወሓትንና የህወሓትን ኃይል ደመስሳለሁ ብሎ ሄደ፣ አልደመሰሰም። የህወሓት ኃይል ተነስቶ የፌዴራል መንግስትን ደመስሳለሁ ብሎ አልደመሰሰም። የሚደመሰስ ኃይል ኢትዮጵያ ውስጥ አይኖርም። የሚደመሰስ የሚወድም ህዝብና ሀገር ብቻ። ስለዚህ የኔ አቋም ይሄ ነው ማለት ነው። የስዊድን ብቻ አይደለም የዓለም አቀፍ ማህበረሰብ ማድረግ ያለበት አንደኛ ኔጌቲቭ ሮል አለመጫወት ነው። የምነግራቸው አምና የነበረው የተለያዩ ኃይሎች የኛ ህዝብ ማዳበሪያ ነው የሚያስፈልገው። የኛ ህዝብ ፋብሪካ እንዲቋቋምለት ነው የሚፈልገው። በቀኝና በግራ ድሮን እና ታንክ ሃውዘር እየሰጡ እንዲያፋጁን አልፈልግም። በቂ ጦርነት አይተናል። እድሜያችንን ሙሉ የሀገራችንን በሙሉ የጦርነት አንዱ ኔጌቲቭ ሮል እንዲያቆሙ፣ ሁለተኛው አንዱ ጋር ቆሞ ለሌላው ማፋፋም ሳይሆን ባላቸው ተጽዕኖ በሙሉ ተፋላሚ ኃይሎች ወደ ጠረጴዛ ዙሪያ መጥተው ህዝባችንን ከባሰ ሰቆቃ እንዲታደጉ እንዲህ ፕሬሸር እንዲያደርጉ ላክሊ አሁን ያ አይነት አመለካከት አለ። የእናንተ ሀገር ስዊድን ዋን ኦፍ ዘ ሞስት ፕሮዳክቲቭ የዴቨሎፕመንት አሲስታንቶቻቸው ምን ዲፕሎማሲያቸው ሰላምን ልማትን የሚያበረታታ ነው። የበለጠ እንዲያበረታታ ማድረግ አስፈላጊ። ከሰብአዊ መብት ጥሰት ጋር ተናስቶ ያነሳሽው ጀስቲስ ኤንድ ፒስ ሁሌም ተፋላሚዎች ናቸው።
እንደኔ